keenyaa nagaan waaqayyoo isinii wajjina ta'u. Kun televizyinii Mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha. Kan isinii dhiyeessus Isaayyaas Hordofaadha. Hamma dhumaatti nu wajjin tura. Egaan daawwattoota keenyaa hayyuun keenyaarraa Dr. Bokkuu Tacheedha. Dr. Bagaa Nagaan nuuf dhufte. Bukkeetti baay'ee gammannaa waamicha keenya kabajatee sitti argamteef maqaa daawwattoota keenyaa fi maqaa televizyiinii Mo'aatiin baay'ee si galateeffadha. Egaamee Dr. Wambaay Kaasnaa, duraamee Dr. Bokkuun eessatti dhalate, eessatti guddate, iddootti guddatte daawwattoota keenyatti of beeksisi. Sana booddee gara mana keenyaatti deebinaati. Hayyee galatooma waan carraa kanaa kennitaniif anilleen galata guddaa isaanii galcha. Hangafa hayyoota Oromoo jedhee fudhadha obbo Isaayyaas. Maali daa'imummaa hayyaa jalqabe maqaa keessan dhagaha waan isin hojjettanii dhagaa guddadhe. Kanaafi anaaf isin waliin haasa'uun carraa hin argamne. Kanaaf galatooma jedha. Gara of beeksisuutti yoo dhufe egaa kibba Oromiyaa godina Booranaa aanaa Dirree madda dhoqqolleetti lafa seelee jaarraa jedhanitti dhaladhe. Barumsa achumatti dhoqqolleetti bara 1982 akka lakkoofsa addunyaatti jechuun 74 Itoophiyaatti mana barnootaa kaatolikii sadarkaa tokkeessoo jalqabe. Achi magaala Meeggaatti dhaqee baradhe. Achiin duuba immoo godina Arsii Lixaatti Hardhaatti lafa barsuun Hitsaanaa Tambaa jedhanii achi 2012 achi baradhe fixadhe. Achiin duubatti yuunivarsiitii Finfinnee seenuudhaan soosiyoolojii baradhe fixe. Achi immoo digirii maastarsiitii fi achuma yuunivarsiitii Finfinnee sooshaal antirooppooloojii maastarsii baradhee fixe. Achiin duubatti Noorweey dhaqee. Noorweetti immoo yuunivarsiitii Noorweejiyaan yuunivarsiitii oof laayif saayinsi jedhanitti digirii dhumaa doktorummaa baradhee waggaa har'aan 9 wa'iin duratti xumuree galii jecha Itoophiyaatti. Maaliin kan PhD kee kan fudhatte? PhD saayinsii misoomaa Development Studies jedhan suniin baradhee fudhadhee jechaadha. Baay'isee gaariidha Dr. Egaa amma mana barataa turte, ati barataa akkamii turte? Amma PhD fudhattutti akkamittiin baratte? Sadarkaa guddaa kanarra gahuu dandeesse dargaggootaaf warra barachaa jiranii muuxannootaa kun haalli muuxannoon hayyoota kaaniif immoo muuxannoof barumsa waan ta'uuf mee ati barataa akkamii turte? Akkamittiin qayyabattaa? Akkamittiin barumsa kee hordofaa turte? An ilmorsiise bulaati. Baadiyyaa Oromiyaa keessatti akka barnootii hin babal'atin nucuftii hin beenna, hundi keenya hin beenna. Keessumaa immoo lafa horsiisee bulaatti hin jiru ture jechuun danda'ama barnooti. Akka carraa ta'ee bara duraan maqaa isaa dhahetti warri kaatolikii dhufanii mana barnootaa banan jecha 74 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Annamuun hangalchiin barnoota ufumaan gale. Murtumtiyyaan gaafa horiitis horii bisaan obaasuu fi obaa gaafa dhaqu. Horii obaamnee gaafa horiin deebi'u ittuma goree na galmeessa jedhee galmaa'e. Egaa tuni waaqayyoo waaqii nam qaabsise nam yaadachiise jedhee fudhadha. Wadhakkaa waggaa jechuun semester tokko achi ture achi baradhe. Ammallee Meegga dhaqee itti fufuu qabu waan jedha, achi barachuu qabu waan jedha yaadii na seene. Seenaan kun dheeressuun yeroo nurra fixa. Deemuu yaade abbaa kiyyaan mari'adhe hin deemaa jedheen. Eessi deemtaa? Namni si gargaaru hin jiru, namni beektu hin jiru, hin deemtu naan jedhan baankii.
Angaru ufuman deme magal meka argembe huan katamaje magala wanjira argembe dirijen na magala kana dirijen amgara kiboromia kana ti guji borana gabra Kenya kesa ti dirijen na direchun magala ichuda anafio dirijen akka magala takna hubatani fedeti achina mbetun kabdu na misigar garu hinjiru kami barati ada hindu gevan ya banki ya gavan akasiru angaru kasih tak kabat dengan lagi kasih tak fudde magala tegale kumje de sena san de sa era gabab sufi gaf dufu wa kuman nagar gar wa ke nagar gare nam be khor gadde mana barnota makana yesus si kame gatargam achi targe achi sene baradde ega barnota leni barnoti gari tur ilmu dure sawan inturini fi barnot malee calda dibi hin qabu ture gaafa barando egaa beela jira rakkoo jira akkuma beela hun na akkuma beela hunuun barnoota jabeessina qayyabanna hanquwanna tokkasuma hanquwannu egaa gara daa'immanitti guddisan sun saanaatan baay'eedhaa achitti carraa argadde gale deemsi hun dheera Sena era kana selado ha saudan de natto tola mo gabab sufi barnoti garu tura alle ni tata fadda ture galat waqa sadarka to kofa bahe fitadde bar to ko fa lamba fa bahe kuta kudan kesa natto wakata kudan mo kudan to ko fum bahe fitadde kuta to ko hag kuta kudan ilamat wagga sadde pe satu fitadde chana kan sudah itu kofa ba baga sadde fe safitadde akki halik ayya bacha khiya hatin ku addu mo akami yo uji mana kenam manum barnota fitegala fitegale galgala wanu jaddo ko waddo jadde da fe rafe saati sadde ti o sinta to halkan en ka nu ku adda wa ku addu fita cuma fuldi kadde ganam barnota gecha ado kasuma ko haddo kuta kudani tokkarati barsa de tammi to kafani Ethiopiaat dibe yam tiita jenno kana asma kun na qabate yo saati saddeet ko haccu faaw na hatti facciisa na rakkise dikko waan baradde sun narra jijjiriyecha male akkanat ko haccha ture akkasit baracha ture barata sadarka to ko faaray ture ni akkas ture matrikyo kapti bege fedde gabar matriki sadif tuk ajahan university sen baik sekali jika dokter tumen baru sang ini aka don tik satu te naik kita loni rotex tu wali ada tu jira we do loni tuno sini kita ya ta horiti sun an ugadu bachu fi wan barnoot jireen keessa baradha keessa ilmursiisee bulaa ta'ee dabruun kiyya anaaf mana barnoota guddaa rakkoo danda'u beela obsuu dheebuu obsuu yoo waan tokko haalii sii mijaa'uu baata obsitee bir dabruu jireenni sun irraa baradhe mataan isaatu jireenna wanni waan hedduu jira wanni dhawannu loonu akka loon itti faarsinu akka re'ee itti faarsinu wanni suni hedduu jira egaa amma yoo hin dhaawadde jedhe yeroo nu jalaa wanni jechuu danda'a malee horii yoo faarsitu egaa bifi isaatiin jabeen isaatiin mirgisaa taanaan akka naanan hedduu guddoo keessa argattu mirgisaa wanneen akka bifi isaatiin amma fakkeenna yoo booree gutaa galo obaan gutee gale faayoon turee dhali jedhan inni irraanfadhe waan kana dhiifamnaa tolchaati akka hedduu faarsina akka hedduu weeddibna looniif re'eelle taphi aadaa iddoo sa'aatik sanitti yoo wajjin taphattu faa gara ture waan hedduu taphan sun ardhiyoo ofirra deebi'ee yaadu mataan isaatu barnoota fakkeennaa fi galgala hibboyyaa yennaa hibboo fa'aa wal hibbifannaa hibboon suni barnootatti wal qabsiifna wal dhaanuu fa'aa jiru wal dhaansoo wal qabuu jira suni naf namaa hin jabeessa
obsesi kena ambal le wanu kum beta wal murki ser wal mir wal murki barnut wal murki nam khaisat umma yechuni inji fatamu abu akbaratani tiki nama barsisecha qurasum fajedani qurasum tabanna abban arge fude laf iradar banitin debia wal qabu jira mali jira mutanno barnota gugurdo wan tabannu khaisa fakkenna waan tokko jira waan amma salli yookaan sagli kana wal barsiisan lakkoofsa wal barsiisan tokko qaajen guldeeman tokko qaa tokko cibonu saanqa lama qaa lama muchire tokko cibonu saanqa sadiqa sadeensun sumaayya lama muchire tokko cibonu saanqa afrika afra muchisaayya sadeensun sumaayya lama muchire tokko cibonu akkas yadani hagukuma lakkoofsi timbaranna hagu huma hinde mam kurnya lakka magaf dibgahu dibbu kurnyu kudani kuma dibbu kudani akkas jedani tin daiman barsisan gaf amir debiyet yad manjecha barnoti ada khe sajjaram jiren nawasumma irabur jiren nawasumma khe satti sen ega silabasi haqabachu batu male kesuma wan barnota wan ada ummato romo hasani fitan gaf amma umrin guddanni ufdu debine lalu nugala agama barnoti achkhaysa kujiru na wan baye tapachatur wan heddu tapachatur gafa jollu enna yecha yero tok tok ado tapatto ado wal wal antu amma fakkenna fin qabadda nami cap injir gaf wal wal lan hin cape camdan garu tapwan tahefi cubunke sinjirtu wale macha ke sinjirtu ka walla na tefaye nami sunamma firja jabata ne hinjira hagamma namar kana faka badde akenya famma taba ada romuke sati be kun sabu da kan kennu nanno fi baro lojiratan kan barsisu olla fi enyu ne kada bakenya fi amma nanno to ko ko tigar de ati golden ten arana bamana ajrani enyu jani fa kali bulgabatan jira dibicce to ko ado to ko dibicelama wana kasijira tuniga ira to ko bamana namana jo akettini kani meka meka kakab ollo tsani kana kani tabatan mana baru sa gudda matin sunjechu alif nanno fi be kufna wargara dukum chi ka awasman be kun sa awasman jo boranni loni fi lalche kami ka ya khana du fun durat wanam je tawan du gajetan barnoti mal rajal qaba uf be khur rajal qaba khara oromo boranat oromo cu fakka sum je de du gefadda daim gaf afam baratu duran uf barsisu rajal qaba makan ke enu ebalu je de kas barsisan jecha fakkenna bokku tacce didadid godana kalgalchin den jarso akkas jede barata anamu mucha ganna saddeti mbe khagduma la kaum be khecha kana abduran enum maisa sanyi isa akkas hidde dalota barsisani acci gosisa barsisani lubisa lubgada barsisani akkasit daimi ganna afuritu mbe khecha akkas rajal qaba garna not fakkenna yodu nanno umama tan amma tabto kojira akam jedan mukhan qabe dame alliyan qabe mukhmeti yedan mukha kanamma sanyi isatin iman amal isatin iman kamu qorati qabu kamu qbal baballa qabu akas qalqal chadda chmali jedanitin akasini barsisan jecha sanyi mukhalle gus mukhalle akasin barsisan namu kunamma mukhnanno isajir bosonnanno isajir gosisatin sanyi isatin akasin baratiyecha ka hawasumma akdurani sentimen barata fakkenna fi namitok lubisa yohimatu
namluban ilme tahufin barat, namluban hade tahufin barat, war luban ilme tahuf am alotan umama namisun ilme saatimit. Khara sera wa saatin garu ilme tahafi yohan hade tahaf. Namsun amal akam akgarsis daimun bajal kabe baraticha. Ulfin hade akhenan, ulfin ilmo akhenan imbaraticha. Garori tiodumnu horomof hori gargar basun dandahan. Akuma betani horin oromo fi faida gudda qaba dinagde qofa miti aada khessatu gadan hori male entaw hormi qalan horbesi qalan hormi butta khaqalan dullachi qalan suf hori kana fi hori nyate duga kharato kon kanimmo aadan gutaticha aadan tulfat Romon gafa horidab adanisa himbadde chakanafi kutto ulfesani khara romo borana kanat amma fakkenaf namayon nuduf nama olkaun fan injiru nama olinka abanga da yuduf qallun yuduf olka ani dubisun kun injiru akkas yechun garu hinulfesan jechamit garu galgal gaf longala gaf horingal olkani simata elon olkani simata jecha ulfinori qabu romon qabu garsisa kana aflon wan chufa wan hundalon u faru gugurto tiksani garamanat garakishan weddu qaba nami horitisu weddisa galcha weddisani elmatani irrabahani waltbahani amalle weddisani betta ese garina adan kenya adagari qabna sanyi kenyalle romon mana bankenya bersis na banko na na bersis akiyo kakliya kaklisa ana makura la matlaka kumake makura la matti saya sobda faje e mata makura la matlaka jolle ko takas bersisera kanan fi abba ko mo kakiyo ko bersis kuni ada gari da malif sanyo fi barun hiddo fi barun ada bereda la andum tu fakenya rasa fakenya masafru tukabda karagana da bai gari kamna amma iso ji chajirta anamma amma ferofi dabat sokko dabata misomor sisebula gayo jedamti asojjechu jiramo qoranno addadda hino jadda baratota waramma baratan baratoti university le num gargara barusani fisisisani gargare ngorsa misom ratin ngorsa o makana hana jacha jirecha sala durati wa ka se tri wa renderbe ni boranni tuni romone adan kenya ndo ragru ma ka batu tun ka ti rabadam jira kane ti ojicha jiru jira orang yang mah ada masa kiri masa nak apa teh jira jadi tuan dengnya nanu nanu kalau timu itu no gugur dalam jira pakainya mama kan lontik su kan horitik su umri mereka jadi kau ini dahimi badia kesat gudat orsi sebola jitu gudatu ilmu magala gudat efi ilmu badia gudat garagaruma nisa gudam mali daimum ma jalqabe itgafatum ma barata daimur si sebula daimi badiyatu akkasuma badiya khessati qote bulalle tanan akkasuma umrin wannina mitis umri walindem gaf duran dalatu hada abba irga daqa acci ilmole re edid qotana qahetis wan infagane fiyecha acci reeti sujal qaba re yabbi akumisan itqabanitti loonti sachi ndubat forgo danu dandawar rafagate yecha kanafi gaf ol gaf kha ejal qabe gan dikke nu majal qabe tin tisujal qaba gan sadi afurjechu namra kisa garu akuma top akum itbarbada metu akum umnama umno namoriti su barbada metu jal qaba okena wagga afurit il moleti su danda waggashan ijal qabe moleti sudanda yabiti sudanda akasum jede dem ak for godanut kulli ada gari de male fi ko majete itigafatumma da umma rafa ta romo lo sana
midani ulla akenya ni midana kamalese ni antunja ni tiga fata masana achijal kabeti kanani fudatu kunisi ada kenya sabaye garida maljena muri sa tiksan debale enna malraje kam dabbalumantuni dabbal jedani jalakabun war ilman korma jedani lala amma nami hundi umriin tokko ta'uu danda'a garuu itti gaafatummaa hawaasummaatiin karaa social position jedhan suniini tokkoo miti warra ilmaan kormaa ilmaan jaarsaa jedhanii fulaalamatti addaan baha namii dhiira warri dabballummaa dabballee jedhee gammee didiqqoo jedhee gammee gugurdoo jedhee haga gadaan hojii deemu suniin warra ilmaan kormaa kana ilmaan kormaalleen teekoriitiisan sun keessa jiraachuu dandeetti ilmaan jaarsaalleen keessa jiraachuu dandeetti. Kanaaf jechi sun ilmaan kormaa qof ilaallata ka dabballee jala qabu sun warra gadoomu warra duranaa gadoomu maaliifi gadaan lubu gul deema lubi immoo waan dhufee dabraati akkasii wanni xiqqoo hin bal'ata yoo kana haasofni jenna malee dabballee illee gaaf xixiqqoo sun akkasuma horiitisuu dandeetti jecha warri dabballummaa ka'ee jiru. Aadaa Booranaa keessatti qoodii hojii akkamii sadarkaa hojii umriidhaan waliin ol qooduun kun maal fakkaata? Akkuma duraan jenne ijoolleen xixiqqoon waan qahee dhiyaata waan hin fagaan waan warri irraan fagaan hojjetan jecha maaliifi fagaatanii deemuun dadhabbii isaa beela dheebuu isaa guddaa waan qabuufi nami umriin xiqqaa waan mana. Domestic affairs jenna sun waan sun hojjete jecha waan hin fagaan akkuma umriin isaa daramuun fageenni isaa jabeenni hojiilleen itti dabalamaa deema kun akkana nami immoo fakkeenyaa fi hariyaan afur ta'a wal ta'antu naga lafaa tiisuu diin ofirraa tiisuu isaantu itti gaafatamummaa fudhata hariyaan tun jechuun umriin yoo tilmaamne fakkeenyaa umriin isaanii. 19 qabee haga 40 wayii akkas deemuu danda'a warri as ka'ee jiran warra nagaa eeguuf yoo diini dhufe diina biyyirraa ittisuuf itti gaafatummaa waggaa umrii itti gaafatummaa ka'ee jiran jecha hariyaa afur hariyaan tun egaa hariyaa hin beektanii hariyaa afuritti as ka'ee jiraata warri achii ol jiran karaa dubbii. Waan dubbatanii qajeelchuu waan aadaa irraa gore aadaa deebisuu waan akkasii hojjetan umrii maanguddummaa seenan jecha warri immoo fakkeenyaa uwwu jechuun egaa dubraaf taheerumtu walii qabe konseptii akkasiiti warri uwwa intalti dubraa horii ka'ee jirti haadha immoo gargaaruu ka'ee jirti bisaan waraabuun qoraan cabsuun waan akkanaa kan cufee jiraachuu dandeetti haawwan. Akkuma waliin beennu egaa waan qahee jabeessuu sunirraa qabanii haawwan immoo fakkeenyaaf waan naga lafa eeguufaa keessatti hin hirmaatan jechuu miti kallattii illee hin hirmaatanii karaa immoo kallattii hin ta'in illee suni hibuun hirmaachuu danda'an kanaaf qoodi hujii karaa tokkoon umrii waliin deema umriin immoo beekumsa waan argisiisuufi. Gaafa umriin gama gaaddisaa nam geessu dubbii qoranii buufachuu waan daba qajeelchuu nama walitti araarsuu seera baasuu seera to'achuu kunneen umrii nam geessa karaa tokkoon kanaafi qoodami kun babal'innaan jira. Taphattoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun televizyiinii Mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenyaa jedhamudha. Mariin keenyaa faarfannaa tokko booda itti fufa. Se chapeau, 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 se chapeau
shakko Harge rara wate kiya kako Sei shakko Harge rara wate kiya kako Bishani ole chigaro inguta La fe koko kefo na be wakayo tula nesisa Boka ninjero bishani ole chigaro inguta La fe koko kefo na be wakayo tula nesisa La fe koko kafute na mati kitesita Na mati kitesita La fa koko gafute, misama fa kesita, harka kenga kesita Injero, injero, injero kanakake injero Injero, injero, injero kanakake injero Injero, injero, injero kanakake Sibila dima dura ko chave Abenyi rasa edoni sarka ko gale Kakara sibila dima nadura chave Abenyi rasa edoni sarka ko gale Nadura deme karasa saka, karasa saka Imi olka eja jes dura ko maka Nadura deme karasa saka Injero, injero, injero kanakake injero Injero, injero, injero kanakake injero Injero, injero, injero kanakake injero Dawato da Kenya ga Amerikinyetti debenira no jintura Ega grabrame makan kiamma boku acela hika kaba jero makan muga famu ada begini kesati hika kaba hika kan kenu milky office lala tadi cura milky office lala nis makan muga su angkir kemiti muga famu kuni wae muga safi wae kemiti nama tinu fa Boku, boku ni kan? Bambu boku kau betul dah. Nanti pakai tak? Kenapa? Duguma, walau mufres sakabdi, dubin tu, dubin makariyan. Boku nak kumbe nuhi kanisa, aklam jiracu dan dah toko.
bokku jechuun ulee gabaabdu mataan isii guddooti. Waan hedduu itti gargaaramuu danda'amu namni yoo halkan faa ka'ee deeme waa ofirra dhowwuuf yoo bineensi jiraatu yoo diinni jiraatu ofirra dhowwuuf qabatee deemuu danda'a bokku sun mataan isaa waan furdatuuf jecha. Kun hiika isaa kan wanneetu ordinary meaning kan jennu sun. Bokkuun immoo karaa dhibii maal qabaa? Bokkuun milikkeeta aangooti kan hayyuun qabatu hayyootii qabatan jecha warri hayyuu kan lallabamu qabate jecha abbootiin gadaa adulooti. Qabatan jecha milikkeeta aangooti jecha milikkeeta uummata bulchuu uummata hoogganuu jecha milikkeeta aangoo jecha. Ulee abbaan gadaa qabatu abbaan bokkuu qabatu. Bokkuu qaba hayyuun tokko yoo lallabamu hayyuu jedhamu gaafa lallabamu bokkuu muramaaf nama muruu jira hin muramaafi akkas jechuun maal jechuu aangoo isaa argisiisa jecha scepter afaan warra ingiliizaatiin jedhan suni milikkeeta aangooti. Egaa gaafa natti mana abboon faan ayyoon faan gaafa dhaladhu mataan kiyyi kun guddaa jedhan gaafa ijoollee akkasuma ilaalanii bokkuu fakkaateedhani bokkuu jechaallee ni jiraateedhaniiti natti mani maqaan kiyyi hangafi garuu bokkuu miti. Maqaan kiyya hangafi hagaaf moggaatiinaa moggaasan bokkuu miti. Maqaan akka lama tokko amma akkasuma nama baasanii jira dheeraa gabaabaa diimaa fa'aa namaan jedhan maqaan immoo karaa foormaal ta'een taa'anii jila qopheessanii moggaasuu seer moggaasuu guutanii moggaasanii jira sun maqaa biraati garuu maqaan kiyya kana qabata bokkuu qabate. Maqaa bokkuu jedhamu kana qabate kanaaf maqaan bokkuu jedhamu kun egaa yoo gara aadaa gadaa deebifne milikkeeta aangoo hayyuu yookaan aangoo abbootii gadaa jechuudha. Sirna qopheessaa kan jiru odeeffannoo qaba seera kitaaba tokko tokkorraas mee akkamii yeroo maqaa bahu yookiin maqaa moggaasan sirna akkamiiti kan qophaa'u sirna akkamiiti moggaafama. Maqbaasii waluma qabne maqaa baasu yookaan maqbaasii yoo jenne akka sadii ilaaluu dandeenya tokko. Akki ilmi hangafa maqaan bahuu fi ilmi immoo ittaanu yookaan maandhaa yookaan quxisuu jennu ittaanu xiqqoo garaagarummaa qaba. Garaagarummaan isaa maali? Ilma hangafa hangafticha hin gubbisan jedhan gubbis jedhan jiltii sun seerii sun gubbisi jedhama. Gubbisi qopheessuu fi hojiin isaallee guddoo baasiin isaallee guddoo. Kanaafi gubbisa. Atoo jilti sun hin ga'in duratti himanii jil himatan hin himanii waggaa tokkoon duratti himuu danda'an ji shanii ja'an duratti himuu danda'an jecha maaliif himan akkuma jedhe hojii guddaa waan qabuuf uummanni achi jiru hamaddi sun kee jiru achi dhihaatu firaa fiixaan warri fagoo jiru cufti durattuu beekanii akka dhufanii hojii wal gargaaranii kennaan wal gargaaran waan hojjetanii wal gargaaran jecha galma ijaaramu galma guddaa ijaaran gubbisa. Galma ijaaruun egaa humna namaa fedha. Warri galma ijaaruu immoo warri soor fedha waan soorat fedha horiin qalanii namni wal gargaare akkasitti sirni guddaan ilmi hangafa gubbifama. Maqaan bahaaf jecha ilmi hangafticha akkasiin gubbisan. Firii hin dhufaa horii walii kennanii handhuuraa jedhanii handhuuraa loon walii kennan re'ee walii kennan hoolaa lalleessu waan qaban walii kennanii uummata akkasii wal gargaare jiru guddaa akkanaatiin maqaan bahaa fi gubbifame jecha. Maqaa kan yoo baasan ilma hangafa waan hedduutu herreegama maqaa keessatti. Ammi Oromoo Booranaa keessatti hedduu maqaan hangafa Liiban fa'a. Liiban amma. Seenaa Oromoo keessatti aadaa Oromoo keessatti garii bahaa kun gara Oromoon akka hangaftittii itti herregu jecha orienteeshiniin Oromoo gaafa eebbifatullee achi fuuldeeffatee eebbifata bahaatti. Karaa amma karaa bahaa sun lafa Booranaa yoo fudhatan Liibaniif dirree jedhama gaafa dirree jirtu gama Liiban sun achi fuuldeeffattee
gaaf kadhattullee gaaf eebbifattullee eebbifatta. Yoo liiban jiraattellee bahatti liiban keessaa bahatti fuuldeeffattee eebbifatte jecha. Kanaafi liiban hangaf lafaa jedhan. Warri gadaa maal jedhaa boruun waaqaa hangaf laftii duriin bariin liiban lafaa hangaf jedhanii akkasitti jechalleen faaruulleen dabraa beetta. Kanaaf ilman gaf liiban fa jedhanii boruu jechuun barii milikkeeta waan haaraa jalqaba haaraa jechaa miti biiftuun barii akkasin guyyaa jalqabdii miti. Liiban fa jedhan boruu fa jedhan diidi jedhan diidi jechuun bal'ina areeru fa jedhan gaaf dirreedhuun immoo areerummoo lafa arda jilaa waan taateef lafteessoo warra gadaa waan taateef akkan gaftitti ilaalamti areeruntulleen. Areerufatti baasanii waaqa kenni jechuufi waaqa galat galchuufi waaqufatti baasan kanaaf abba liiban abba buruu abba waaqoo abba areeroo jedhanii akkasiin maqaan gafaa moggaasan jecha. Gaafammoo ilmi quxisuu yookaan hajjidduu keessaallee haa ta'u hangafaa maandhaa jedhan gaafammoo ilmi quxisuu dhufne hin moggaasan jedhan. Hin gubbifamu hin moggaafamu. Moggaatii tanaaf galmi hin jaarani. Manum duruu kee jiran kaan keessatti. Jiltii qophoofte akka dura sun nami heddate baay'ate hin dhufu ammoo warri achi dhihaatan dhufanii firii dhufe akkasiin maqaan moggaafamaaf jecha. Kaan intali yoo taatu yoo intala taate hin moggaafamti isiinleen hin gubbifamtu hin moggaafamti. Garuu intaltii hangafa maqaa abbaan ittiin yaamamu ta'uu danda'a jecha. Abbaa elemaa yoo galgal dhalatam elemaa fa'aa baasanii fi miti elema keessa gaafa horii elman abbaa elemaa abbaa jiloo abbaa adii. Garuu nam dhiiraa haa galgal dhalate jecha. Kanaafi maandhaa dhiiraatiif intala dubraa hangafallee hin moggaasan hangaf dhiiraa hin gubbisan. Intaltii hangafaaf gurbaan hangaftichi akkuma fedhii warraatti. Maqaa warri sun ittiin yaamamu ta'uu danda'a jecha abbaa ebeluu. Isheen hangafa yoo taate abbaan maqaa isheetti waamamuu danda'a. Abbaa adii abbaa jiloo akkas jedhani jechuu danda'an. Waan moggaasa kana keessaa don bahinu sadeessoon maaltu jira amma akka sadarkaa oromootti yoo dhumne fakkeenyaaf nama dhalootaan. Sanyummaansaa Oromoon tahin uummatii Oromoo hin moggaafata. Dhiyootan amma yoo argitanii jirtanii Oromoo Gujii gara aanaa Duddaawwaa kanatti nam tokko yoo moggaasaan arge nama kun nama umriin isaa nama guddaati dhalootaan nama Oromooti miti hin moggaafata Oromoon moggaasee ka ufii tolfate jecha. Hin guddifannee hin moggaafate. Guddifacha diqqeenna jalqabanii guddifatan hin moggaasa. Wanni. Yoo cufu natti tolaa wanni yoo qabaadhu guddoo na gammachiisa amma booranillee akkas hin galchina amma sanyii dhibee keessaa hin fudhata beektu. Yoo fudhatan hin oroomse jedha booran. Hin oroomse jechuun maal jechuun oromoo tolchee jecha. Hin oroomsan jedhani beekta oromoo tolchan jecha. Hiddi duraanisanti maqaan abbaa maqaan amma warra keenna sanyii yoo lakkaa'u lakkaa'anii fixuu hin danda'amu. Maaliif afaanii waan dabruu fi hin irraanfatamu jidduutti. Gaaf jidduutti irraanfatamu maal godhama deemee cufti isa fuula tokko gala horoo jedhama. Horoon kun amma qorattootii seenaa Oromoo maal jettee fudhatti horo jechuun Oromoo jechuu abbaa Oromooti abbaa uummata Oromooti. Kanaafi ka dura sun akka hin irraanfatamne ka jidduu keessatti irraanfatamu irra kutanii irra ce'anii horoo galchan jecha. Kanaaf maal jechuu amma yoo moggaafatu hin oroomsu jechaan ilma horoo sunii tolchee jecha oromoo tolfate jecha. Kanaafi moggaasii intala dhalfatanii hin jira moggaasii ilma dhalfatanii hin jira moggaasii immoo nama alaa galfatanii ka ufii tolfatanii horoomsaniillee hin jira jecha uummata oromoo keessa. Sirriidha bara sirnoota darban keessatti uummata oromootii fi maqaa hin taane kennaa turanii. Ilaalcha hin taaneen Oromoo ilaalaa turanii Oromoo xiqqeessan illee ilaalaa turanii Oromoon tokko kan taanettis Booranaa Shawaasaa kan biraa Harargeedhaan qottuu hojii
hojii dha malee ogummaa sanyii namaa ni ibsu oromummaa miti seenaan keenyaan darbe sun baay'ee jalaa balleessaniiru warri barreessitootis warri isaanis garuu ammammoo carraa argannee seenaa keenya sirreeffachaa jirra seenaan keenya kana jechaa jirra waa'ee dhimma mataa keenyaa ibsachaa jirra kanaa fi dhuguma wantoota hin jira. Aadaa gaarii qabna. Aadaan keenya inni gaarii kunillee akka uummatatti beekamee hin beekamnee fi akkuma waan aadaan keenya boodditti ta'ee akkuma aadaan keenya gaarii hin taanetti aadaan isaanii kan sirni giti sirni saba biyya bitaa ture sun qofti aadaa gaarii akka ta'etti uffata isaaniis kan isaanii qofaa akka ta'etti nyaatis ta'aa ture. Har'a garuu karaa hundumtuu seenaa keenya kanaa aadaa keenya kanaa warra hin beeknetti beeksisuun qooda hojii keenyadha. Kanaaf ibsa gaarii nu laatte. Gara baraame immoo yeroo dhanna qaba. Akkami dhanna qabaan sirni dhanna qaba. Dhanni qabaa kana beekta Oromoon afaaniin dureetti aadaan dureetti afaaniin dureetti jechi tokko akka akkaatiin ibsamuu danda'a jechi tokko akka akkaataan fakkeenya waan baay'een ibsuuf Oromoon baay'ee jetti danuu jetti hedduu jetti guddaa jetti bacaa jetti waan akka hedduun ibsan jechaadha. Kun durummaa agarsiisa malee hiyyummaa agarsiisa. Gara dhanqaqabaa kana yoo dhufu amma Oromoon gara maccaaf tuulamaa kan fa'aa gara hedduu dhaqna qabaa jedha. Gara kibba Oromiyaatti qabaan qabaa fa'aa jedhani. Dhagaan qabaallee hin jedhani. Garuu tokkum dhaqna qabaa qabaan qabaa dhaqna qabaa jechi babal'ataa horaa haa deemu malee hiddi isa tokko jechaadha. Yoo gara qabaan qabaa kana dhumne bifti lama qaba kunleen. Bifti lamaan inni qabu maali? Ilmi dhiiraa yoo dhalatu hin qabaniifi. Garuu daa'imummaan diqqeennaan hin qaban yoo hedduu maaliifi yoo qabaniifi dhiigi sun daa'ima miidhuu waan danda'uufi waan jedhaniifi yoo xiqqoo inni guddate jedhu qabaniif jechaadha. Kun waan namni cuf tolchu. Dubrallee hin qabaniifi ture ammoo ammoonni sun hafuutti jirti dubra qabuun kun hafuutti jira warri abbootii gadaalleen murtii dabarsanii wanni sun amma hafuutti jirti. Kuni wooma tolfamu woon baratamu ka tolfamu jecha dhagaan qabaan ilmi dhiiraa yoo inni dhalatu qabaniif kun jecha. Ordinari kaan immoo warra gama gadaatti yoo fudhanne gadaan akkuma ilma kamiyyuu guyyaa feete bara feetetti hin qabattu. Kuni maal ta'a intiffama guyyaa qaba kalaandarii ofii qaba gaaf tolchaan qaba gaaf qabaatu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo warri gadaa dhalatee sadarkaa sun cufkee dabree daballummaa qabee gammee didiqqoo tahee gammee guurdoo tahee kuus tahee raaba tahee doorii tahee gadooma. Gaaf gadoomu dirree irraa karaa booranaatti jecha Oromoo booranaa dirree irraa liibanitti gala. Gadaan liibanitti galtee aadaa jilaa tolfattee jilattee. Seera hedduu tolchitee achiin duubatti deebi'anii maal ta'anii ardaa jilaa kan nuuru jedhanii jira nuura humba guyyaa kana qabatti warri gadaa kun warri gadoomu lubii sun lubii jechuun amma akka fakkeenyaa fi dhaab siyaasaa tokkotti yoo laal lubii sun akki jirutti gaaf warri gadaa sun qabate gaaf isaan qabatanii irraa bahan barii sunii jalqabee amma lubii sun cufti. Qabachuu danda'a jechaadha. Malee namni lubbu suni guyyaa fedhan qabatu. Kun maaliif ta'a jennee yoo yaadnu namni dhagaan qaba hin qabatin yookaan dhagni qaba hin qabatin ilmi dhiiraa maal qabu jechuu didhaatti itti jiri jechaadha. Waan hojjetamuu qabu kan hin hojjetaminitti jiri jechaadha. Xiiqii dabarsanii. Namni kun nama dhagni hin qabatin jechaan namni kun itti gaafatamummaa hin bahin qabaa. Waan hin hojjetin qabaa jechuudha. Gaafatamuu fudhatu? Hin fudhatu miti. Waan irraa akkas jechuudha.
Mali social obligation itti gaafatamummaa hojjechuu qaba jechuun kun amma maal karaansa koodii wanti akkana kun koodii simboolii hawaasa keessatti atini dhangqabaayyuu hin raawwanne yookaan hin qabanne dhagaanqabaa hin qabanne. Waan ati hin bahini jira dirqama ati hin bahini jira hin guutanne fakkeenyaaf gara bulchiisa uummataa ta'uu danda'a waan hedduu ta'uu danda'a aadaa hojjechuun ta'uu danda'a milikeet ittiin si garsiisan tokko milikeet ittiin si hubachiisu tokko uummatii jecha hawaasi akkasii hin hubachiisi jecha. Kanaaf warra guyyaa fedhu qabatu jira. Warra ammoo guyyaan inni qabatu seeraan murtaa'e aadaan murtaa'e dhaan qabatu jira jechuudha. Daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun televizyiinii mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isin dhiyaatu sagantaa hayyoota keenyaa jedhamudha. Dooktar Bokkuu Xaacee wajjin mariin goonee kana qofaa miti torban immoo itti fufna fardaaf asirratti xumurraa isinis waan hordoftaniif baay'ee isin galateeffannaa. Nagaan Waaqayyoo isinii wajjin ta'u.